Iimaanikum eega amanuu keeysaniitii isin dachaasan jee. Kaafiriina kaafirtootatti isin dachaasan jechuudha kunoo kanuma wanni deemaniif waan biraan qabanii kufrummumatti isin dachaasuudhaaf deeman jee obboleeysoo. Tarraa boodaa isinii himee jira. Walan tardaa ankal yahuud walan nasaaraa hattaa tattabi'a millatahum. Yahuudaa fi nasaaraan ijjatte waa takka isin irraan fedhan milluma isaaniitti isin dachaasuu malee. Wanni isaan jaawa jee. وأنتم Wantum تتلى haala isin tutlaa alaykum isin irra qaraamtuun jee. آيات الله Ayatullaahi quraanni rabbii haala isin irra qaraamtuun kafruun akkamitti isinii mijaawammoo jee. وفيكم Wafiikum jechuun haala isin keessa jiruun jee. رسوله Rabbii haala isin keessa jiruun meeqami kabartan jechuudha jarra gaadiisa rasuulaa jira jechuudha. Har'a aayanni ni jira ammallee wafiinaa jechuudha duuba gaadiisu rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa rasuulaa nuti nu keessa jira jechuudha waman yactasu. ومن يعتصم ومن يعتصم jechuun namni qabate. Billaahi. Billaahi jechuun diin rabbii ka qabate immoo diin rabbii ka jabeeffate. Waan namni juuf hundaaf irraa dhiise diin rabbii ka jabeeffate jee. فقد هدي Faqad hudiya jechuun dhugaa qaceelfame jee. Ilaa siraatin mustaqiim. Gara karaa qaceelloo qaceelfame jechuudha jee obboleessoo. Namni karaa rabbii duuba gaa jiru nama diin rabbii qabate waan diin rabbii juu jala deeme jee. Kanamaaf irraa dhiisee. يا أيها الذين Yaa ayyuha آمنوا alladhiina aamanuu jechuun dhugaa dhagartee tajaraan dhagayinaa je'een rabbiin himeega. Yaa ayyuha warruma amane kanaanuu ja yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra tokkichummaa rabbii dhugoomsa jee. اتقوا الله Ittaqu Allaha jechuun isinummaanuu warri amane rabbi sodaadhaatii waan rabbiin itti ajaje jala deema. Waan rabbiin irraa dhoorka irraa dhoorkamaa jee obboleessoo. حق تقاته Haqa dhugaatii dhugaa duuba gaa dhugaa rabbi sodaachuudha rabbi sodaadhaa jechuun dhugaa rabbi sodaachuu jechuun tun nama dhibdi ma'anaan sii keeysi namaanifu aayata biraatu gartee duuba gaa muraada siidhaa fassaree jaan fattaqullaha mastaxaatum kajuudha haqa tuqaatiin eda hanga dandeeytii teeysanii rabbi sodaadhaa jechuudha. Haayee fattaqullaha rabbi sodaadhaa mastaxaatum hanga dandeeysanii rabbi sodaadhaa jechuudha haqa tuqaatiin gaa. Walaa tamuutunna jechuun isin hin du'inaa jee. إلا Duuti gartee guyyaan qabduu duuba gaa lafatti isin hin qabin jee. Illaa wa antum muslimuun. Haala isin qaalii rabbii jala butamoo taataniin malee duuba gaa duuti lafatti isin hin qabin ammoo. Ayyee. واعتصموا Wa'tasimuu jechuun qabadhaa isin qabadhaa jee. بحبل الله Bihablillaahi jechuun diin rabbii qabadhaa deemallee gartee duuba gaa yookaan bihablillaahi jechuun quraana rabbii qabadhaa jechuudha jebboleessu. Quraanni rabbii hablullaahi alladhii xarafuu bi'aydiikum wa xarafu al-aakharu biyadillah. Quraanni gartee duuba gaa haada rabbii kan gariinsaa gartee harka keessan jiru kan gariinsaa duuba fiinxi tokko gartee duuba gaa harka rabbii jiru. San jechuu gartee duuba gaa namni quraana qabate akkasumatti rabbitti isa geessaa jechuu obboleessu. Wa'tasimuu qabadhaa bihablillaahi diin rabbii qabadhaa. Wa'tasimuu qabadhaa bihablillaahi jechuun quraana rabbii waan quraanni rabbii juu qabadhaa jee. جميعا Kubaala taataniin kunoo quraana rabbii kanarra tokko tokko oomaa jechuudha jee obboleessu. Tokkummaa quraana kana qabadhaa quraana kanarra tokko oomaa jee. ولا Amma تفرقوا wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an jechuun tokkummaan bakki itti dhuftu madaalli tokkummaadhaa gartee miizaanni tokkummaa kunoo qur'aana wanni irra tokko ta'an gartee duba gaa qur'aana qur'aana rabbii irra tokko ta'a jechuudha. ولا Tafarraquu تفرقوا jechuun gargar hin fafaca'inaa jechuun duuba gaa ammallee gaa kana. Walaa tafarraquu gargar hin faffaca'inaa ammoo jebboleessoo miizaana irratti miizaana qur'aanaa irra tokko ta'uu dhiiftanii gara biraa deemtanii gargar hin foffottoqinaa jee. واذكروا Miizaanaan gartee duuba gaa tafarruqaa fi wanni kun gartee addaan babahinsa jechuu fi tokkummaadha jechuun eenyurra laalam qur'aana irra laalamti jechuudha. Qur'aana irra tokko taanaan waan qur'aanni jiru gartee duuba gaa jala deemnaan kana gartee duuba gaa qur'aana adiinni jiru jala deemnaan tokkummaan kanaa jechuudha obboleessoo kanarra tokko ooman jechuudha. Yaanni biraa nama tokko oomsuu hin danda'u zalaaloma. Aayee. واذكروا Wadkuruu jechuun dhugaa dagartee yaadadhaa yaa ormana jee. نعمة الله Kananii rabbii yaadadhaa jechuudha ka gaafa gargar babaatanii iddaan facaatanii jirtanii sammee duuba deebi'aa yaadadhaa jebboleessu. Mee qananii Rabbiin duuba gaa isinii ta'e sababaa Qur'aana kanaatiin, sababaa miizaana Qur'aana kanaa isinii kennuutiin isiniif ta'e kana mee yaadadhaa. Mee maaliif kuntum? Alaykum. Alaykum jechuun isin irra akka taate waan Rabbiin isinii ta'e isin bira jirtu tana yaadadhaa jee. Idh kuntum. Idh kuntum yoggaa isin duraan taatan san yaadadhaa mee jee. A'daan. A'daa'an jechuun xilaata taatanii adda addaan facaatanii gama gamaa hoggaa wal loltan san mee yaadadhaa jee. Fa'allafa. Fa'allafa jechuun kan Rabbiin wali qabe mee yaadadhaa jee. Bayna quluubikum. Qalbii teessanii Qur'aana kanaan kan wali qabe san mee yaadadhaa Qur'aanaani. Qur'aanaan qalbii teessan kan wali qabee wal hammachiisa san yaadadhaa jechuudha je Qur'aanni. Qur'aanni gaa kunoo gartee duuba gaa ammallee. Qur'aanni amma duraas ta'ee jira jechuu bargarte. Amma duraas walitti nama hammachiisuu tokkummaa nama iddutti uumuu tana Qur'aanni gartee duuba gaa amma duraas dalagee jira. Famaa fa'ala bil amsi waan kalee dalage yaf'alu al-yawma ar'uma ar'aasuma dalaga jechuudha. Waan kalee dalage Qur'aanni yaf'alu al-yawma maaliif ar'aan ni dalaga inni fooyya'insa itti dhufeere. Bar Qur'aana kanarraa bakki takka ta inumaa ummata kanaan taatu haa fooyyoytuu jedhanii fooyyoyanii jira hin jiruu bar. Saniifuu gartee duba gaa waan kalee dalage ar'aas ni dalaga. Idaa hoggaa kam idaa amilu bikitaabillaah wa sunnati rasuulii sallallahu alaihi wasallam. Yoo muslimnummaan jiru itti dalage kitaabni isaan hoggane namuutuu gartee duba gaa tokkummaan kalee qur'aanni fide obbolummaan kalee qur'aanni fide ar'aan numa jirti numa fiduu ni danda'a. Laakiin yoo qur'aana kana dhiisanii irraa deeman malee irraa fagaatan malee warra qur'aana biraa bade qur'aanni gaa barbaadee daggalaa guuree asitti wayii walitti qabaare. Haaya kan waan quraana keessa jiraniin ba. فأصبحتم. Akkanaan naan wadkuruu mee yaadadhaa ni'mata Allaahi alaykum qananii Rabbii ta isin irra taate san mee yaadadhaa jechuudha. Qananii Rabbii ta arra isin bira jirtu yaadadhaa ja'anii bargaa gartee duba. Haaya qananii Rabbii ta isin arra isin bira jirtu tana yaadadhaa in kuntum. Yoggaa taatan duraan isin jee. A'daa'an. A'daa'an jechuun xilaata taatanii jechuudha kunoo garagara baatanii yoggaa wal loltan addaan facaatanii jee. Fa'allafa. Fa'allafa jechuun kan Rabbiin wali qabe sammee yaadadhaa jee. Bayna quluubikum. Jidduu qalbii teessanii kan wali qabe Qur'aana kanaan kan wali qabe sammee yaadadhaa. Fa'asbahatum. Fa'asbahatum jechuun isin har'aan tana kan taatanii jirtan jee. Bini'matihi. Sababa duuba gaa Qur'aanaatiin yookaa sababaa Islaaminnaa kanaatiin jee. Ikhwaanan. Obboleeyyan kan taatanii jirtan sammee yaadadhaa jechuun ni'maa guddoodha amma harkaa qabdan sababaa Qur'aana kanaatiin jee. Wakuntum. Wakuntum haala duraan taataniin gaafaddaan fafacaatanii jirtan sana haala taataniin jee. Alaa shafaa Alaa shafaa hufratin. hufratin jechuun fiinxa boolla jee. Minan naari. Alaa shafaa hufratin jechuun fiinxa boolla minan naari ibiddarraa ta'e irra haala jaajjitanii jechuu gaabboleessu. Fiinxa boolla ibiddarraa ta'e irra jaajjitanii gaafaddaan faffacaatanii jirtan san fiinxa boolla gartee duba gaammallee ibiddaarra jaajjitanii je gartee miilli shirgig jennaan ibidduma. Maaliif gartee duba gaa duunaan ibidduma seentanii. Fiinxa boollaa irra jaajjetan jechuun fiinxa aaya fiinxa boolla ibidda. Fa'anqadhakum. Fa'anqadhakum jechuun kan Rabbiin isin fure san yaadadhaa jee. Minhaa. Minhaa boolla ibiddaa san keessa bu'uurraa kan Rabbiin isin fure san mee yaadadhaa jechuudha jebboleessu. Quraana kanaan Rabbiin tokko isin godhee obboleeyyan isin godhee wal isin jaalachiise. Mee ni'imaa waan isin irra dabree seenaa dabartee yaadadhaati waan har'a qabdaniis mee ilaalaa jee. Hayyee. Kadhaalika. Taanaan Qur'aana kanaan akkana taatan jechuudha jebboleessoo tokkummaa heltanii eega tokkummaatiin maal obbolummaallee heltanii laal wal jaalachaadhaa wajjin deemtan jechuu gaabboleessu. Hayya san yaadadhaa waan kalee dalaga Qur'aanni Allah har'aasuma dalaga jenneen gaabboleessu. Obbolummaa kalee fide tokkummaa kalee fide Qur'aanni har'aan numa fida yoo itti dalagan jechuu in tansurullah yansurukum. Haaya kana jeen. Kadhaalika jechuun akkuma kana isinii gargar baasetti jechuudha ni'maa Rabbii ta isin bira jirtu kana. Akkanaan naan dhugaana ka quraanaan isinii dhufte kan akkuma isinii gargar baasan Rabbiin jee. Yubayyinu Yubayyinu Allahu lakum Rabbiin isiniif gargar baasa jee. Aayaatihi. Gorsa isaa ka birootiis akkanumatti isinii gargar baasaatii mee abdadhaa jee. La'allakum tahtaduun. Karaa haqaatti akka isin qajeeltaniidhaaf jecha katti isinii gargar baase. Waltakun. Wakkanaan naan dhugaadha waltakun jechuun haa taatu jee. Minkum. Haa jaaramtuu jechuudha. Minkum jechuun isinirraa haa jaaramtuu jee. Ummatun. Ummatun jechuun dhugaadha jama'aan jee. Yad'uuna. Yad'uuna jechuun nama yaaman ila khayri. Ila Gara al-khayri. khayriidhaatti duuba gaafa nama yaaman jama'aan khayriin nama yaamtu isinirraa garteetu. Isinirraa haa jaaramtuu haa uumamtuu jechuuna jee. Waya'muruuna. Waya'muruuna jechuun ka ajajan jee. Bilma'ruufi. Khayriidhatti duuba gaammallee ka wal ajajan jee. Wayanhawna. Wayanhawna jechuun ka dhoorkan jechuudha. Anil munkari. Anil munkari jechuun hamtuurraa duuba gaa ka dhoorkan jechuudha. Waltakun minkum garii keessanirraa. Miniin tabiidiyyaadha jaanii warri akkas jeenni. Yookaan waltakun minkum jechuun miniin jinsiyyaadha waltakum minkum isin hundarraa haa taatu ummatun jechuun jama'aa yad'uuna isin hundinuu kaa jechuun man ra'aa minkum mankum munkaran falyughayyiruu biyadihi fa in lam anka man lam yastati fa bilisaanii fa in lam yastati fa biqalbihi jeen akkana jee isuma hundarraa jechuullee numa taati. Wa ulaa'ika. Hayyee. Ulaa'ika jechuun ormi akkasi khayriidhaan nama yaamanii hamtuurraa wal dhoorkan sun jee. Humul Humul muflixuun. muflixuun. Isaanumaan milkaa'oon jechuudha jebboleessu. Walaa Ulaa'ika takuunuu. jechuun ormi suni jechuudha humul muflixuuna. Isaanumaan milkaa'oodha jechuudha gartee duuba gaammallee kana naan alfaa'isuun aljannaa wannaajuuna minannaar jedhu. ولا تكونوا ولا تكونوا ولا تكونوا jechuun isin ammoon ta'inaa jee. كالذين Isin jarri mu'mintoota duuba gaan ta'inaa. الذين Naan تفرقوا dhugaadha mallee gaa kalladiina tafarraquu jechuun. آي ولا تكونوا وجون انتينا كالذين تفرقوا وجون دقارا أكا وردان بابه انتينا جين. واختلفوا واختلفوا وجون دين ثاني خيزتك ور ولا بنتينا جين. من بعد ما جاءهم من بعد ما جاءهم البينات Eeguma hujjaan zaahiraa isaani dhufee ka warra wal dhabee san hin ta'inaa jechuudha gartee duba gaammallee walaa akka mushriktoota baanaa bar mushriktootaa fi kaafirtoota isaanii gartee warri wal dhabaan beekame isaani jechu walaa yazaaluuna mukhtalifiina isaan wal dhabuurraan deeman jechu ikhtilaafni isaanuma keessa ciisa illaa man rahima rabbuka jechuun nama Rabbiin kee rahmata godheef malee. Eenyu sun gartee duba gaammallee ummata islaamaati. Annan ummata almarhuumata ummanni rahmata godhamtuu taate namarraa ummata muslimaati jechuu gartee duba gaammallee. Maaliif li'anna marji'ahum jechuudha ila alkitaabi wassunna. Ma deebii isaaniitu bakki isaan itti deebi'aniitu gara quraan hadiisaa fi quraanaatti deebi'an. Tanaaf jecha gartee duba gaammallee ummata marhuumaa ta'an illaa man rahima rabbukaan ummata marhuumaadha jechuudha. Namni gariin gartee duba gaammaa akka jiru Aaya hadaahumullahu maal jan gartee duuba gaammallee tafarruqa yoo taate malee tokkummaan hin barbaachiftuu jaan ummataaf ummata islaamaatiif tokkummaan hin barbaachiftuu yaa aboo maaliif tokkummaa tana gartee duuba jara biroo warra firqaa fa'aatu tokkummaa tana dubbachaa oola nuti gartee duuba gaa tokkummaa tana maqumaan dhooynu akkamitti kana jechuudha. Akkana jechuun tokkummaa maqaan dhooynu jechuudha. Tokkummaa akka jaraan barbaannu yoo jedhan haa ta'u. Akka baarti baarte namuu tokkummaa numa hin qabuure. Paartiin hundi bar yoo tokkummaa dubbatte malee maaltu akkamitti deeman akkitti deeman hin jiru. Kanaafuu gartee duba gaa tokkummaa akka ummataatii miti teenya tokkummaa mizaana qabdu odoo jedhanii gaari. Tokkummaa wahdatun alal kitaabi wassunnaa wa alaa manhaji salafi saalih yoo jedhan hedduu hedduu bareeda. Laakiin matumaan tokkummaan hin jirtu yoo jette wa inna haazii ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'buduun jechuun maal ta'a kun naman qabu. Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquun. Kun hundi naman qabu duuba. Lafumaa kaanii tokkummaan ilmaa namni tokko oomuun hin jirtu. Walaa zaaluuna mukhtalifiina Rabbiin jee ummanni waluma dhabuudhaatu walidaalika khalaqahum jee wal dhabaaf uume Rabbiini. Tanaafuu gartee wal dhaboo taate malee tokko ta'uun numan jiruuya. Odoon Rabbiin illaa man rahima rabbuka je'ee keessaa baasu. Illaa ummata marhuumaan ay bar achirraa baase. Ummata Rabbiin rahmata godhe. Alladii kaana marji'u min alkitaabi wassunna wa ilaa manhaji salafi saalih. Kana keessaa baase. Haaya maal jettan homa hin beekan odoo ja'anii gaadha. Haaya ee hoggaa kaan dhoqqe seenaniiti ifumaa seenteeti keessaan harkisaa mudatta. Maal jettan hayyee. Wa'ulaa'ika. Ulaa'ika jechuun ormi akkasii sun jee. Lahum. Ammallee kanaan naa wa'ulaa'ika jechuun orma akkasii san warreen addaan babaan san. Ammallee lahum isaaniif tahaara jee. Cadaabun caziim. Azaabni guddaa ta'e isaaniif tahaara jee boleessuu. Yawma Yoggaa tam isaaniif ta'a jennaan kunoo yawma tabyaddu jechuun guyyaa addaattu san isaaniif tahaara jee. Wujuuhun. Fuulleen gariin guyyaa addaattu san isaaniif tahaara jee. Wataswaddu Guyyaa wujuuhun. gurraattomtu san isaaniif tahaadha. Wujuuhun Wujuuhun. jechuun fuulli gariin jee boleessu. Guyyaa fuulli gariin addaatte guyyaa fuulli gariin gurraattomtuu jira. Guyyaa sana azaabni guddaan isaaniif tahaadha jee. فأما فأما الذين الذين اسودت ammoo warreen gurraattomte jee. وجوههم Kun fuulli isaanii warreen gurraattomte jee. أكفرتم Yuqaalu lahum isaaniin ni jaama guyyaa san isaan xixuudhaaf isaaniin ni jaama jee. أكفرتم Saboo isin ni kafartanii jaamaani jee. بعد Eega amantanii إيمانكم kafartanii jaamaani jee. فذوقوا Naan العذاب dhugaadha maaltu fuula akka cilee isin godhe eega amantanii kafartanii jaamaani jee. فذوقوا فذوقوا العذاب dantaa teeysaniiti dantaan teeysanii فذوقوا العذاب azaaba dhandhamaadha jaaniin jechuudha warreen fuulli gurraattome warra azaabaa jechuun beekame gaa azaaba dhandhamaadha jaamaani jee. بما كنتم تكفرون Sababa duniyaa irra kabartaniif jecha azaaba dhandhamaadha jaamaani jee. وأما الذين ابيضت Ammoo warra addaatte jee. وجوههم Fuulan isaanii warreen addaatte jee. ففي رحمة ففي رحمة الله الله jannata Rabbii keessatti hangaafa duraa addeenyi fuulaa gartee warra jannataati jechuudha hima duraanuu. Ammallee gartee ففي رحمة الله jannata Rabbii keessatti han jee. هم Kun فيها jechuun isaan jee. فيها خالدون jannata san keessa zalaalam ta'uudha jee boleessoo. تلك Tilka jechuun dhugaadha gartee isiin sun aayanni duuba gaammallee addeenya fuula mumintootaatii fi gurraattomina fuula kaafirtootaa himtu sun jee. آيات الله Aayaatullaahi quraana rabbiitii jee. نتلوها Natluuhaa quraana san nuti ni qaraana jee. عليك Alayka jechuun sirran ni qaraana. بالحق Bilhaqqi dhugumaan sirra qaraana jechuudha dhugumaan sirratti qaraana jee. وما الله وما الله rabbiin waan taane. يريد Yuriidu jechuun ka fedhu hin taane jee zulman lil'aalamiin. للعالمين Hundaa'uu miidhuu ka fedhu waan taane rabbiin jebboneessoo. Cittigaa Allahu subhaan walillaahi kun safaan garagadeeni. Wallahu subhaanahu wa ta'aalaa.